Du'aa'ii yeroo rakkoo jedhaniin. Du'aa'ii tanaan Rabbii kee kadhattee Rabbi furmaata sii godhu malee hin taane. Yeroo garii Rabbiin hulaa takka takka nutti cufaa jee. Maaliif? Hulaa biroo tarra bal'oo banuuf tana cufe. Nuti immoo hulaa cufamte gubbaa dhaabbannee lolla jee. Ta banamte san quba hin qabnu jee. Hulaa biroo banamee jira naafi ati hulaa cufamte irra wal lolu jirra. Du'aa'ii ammas namni rakkoon takka isa tuyxe. Namni du'aa'ii tana kadhate Rabbi furmaata isaa godhu malee hin taane jee Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Maaliif duuba namni amma hoggu diiddam shantam qara'elleen jiraatuun mala as keessa. Ani duuba qara'ee furmaata hin agarree sheekhoo dubbiin ati jettu tun maal naan jechuutu malaa beek. Akkasiimi? Abdiin ilma namaatiif barbaachisaadha. Abdiitu hujiin nama kaasa. Jala dhaggeeffadhu. Abdiitu hujii si kaasa. Waan fuuldura abdattu tokkootu gama hujiidhaa si kaasa. Osoo abdiin hin jiraanne namni jiruu itti fufsiisuu hin danda'u. Haati ilmoo luuysiftu, mucaan kiyya kun guyyaa tokko naa guddatee bakka takka gaya jechuu odoo abdii hin qabaanne harma afaan ni keessi? Mucaan kiyya kun ama torbatti, shanitti mucaan kee du'a yoo namaan jaan, ee miskiina. Harma afaan ni keessa? Hin keessu. Abdii guddatee caayaa isaa taa'a jennee waan akkanaa tana mee wanni akka ilma namaa qancartuu hin jirtu beeku. Namni yoo firii takka dhaabe amatuma sadii irraa nyaata. Laakiin namni miskiina wallahi. Waan akka isa guddisuun nama dhibu takkaan agarre. Qancaraa jedhaniin jiruu tanarra. Lukkuun meeqa har'uma dhalattee baatii sadii baatii takka booda qalatta. Re'een, hoolaan yeruma gabaabaa keessatti gurguratta. Mee nama kana laali ati bakkuma warra dhengaddaa jira namni irra hedduun isaa. Masii gala wallaahi haadha abbaa rabbi sabrii kenneefi abdii guyyaa tokkootiin nurra sabbaran. Ha qancaree kana hundatu. Abdii yoo jiraan namni jiraatuu hin danda'u. Qaceelloo dhaggeeffadhu Doktoor Ibraahim fi faqii jedhanii nam tokko maal jedhe ahna ahyaana yaghluqullaahu amaamanaa baaban yeroo garii Rabbiin hulaa takka takka nutti cufaa jedhe maaliif hulaa biroo banuudhaaf amma rakkoon asii beera hulaa nuti silaa beeynu tana yeroo garii Rabbiin cufaa jedhe maaliif cufe hulaa biroo tarra bal'oo banuuf tana cufe Nuti immoo hulaa cufamte gubbaa dhaabbannee lolla jeetu. Ta banamte san quba hin qabnu jeetu. Asitti dubbiin wal dabarte. Nuti hulaa cufamte karaa akkarraa as dhaabbannee. Ammoo Rabbiin hoggaa tana cufe duru ta biroo bane. Hin sodaatin. Eega jaarsi kun dhufee keeziin teenya dhaabbatte hin jenne. Miskiina. Hulaa biroo banamee jira naafi ati hulaa cufamte irra wal lolu jirra. Amma sii galee yoo feene hiriira baana hulaa cufamte tana duratti guyyoo jee hulaan ammoo ta biroo dura baname. Akkana jee namni kun nama waan ajaa'ibaa jeetu. Nuti hujii haa dalaynu haa sossoonu waan nurraa eegamu haa goonu furmaata Rabbi irraa haa eeggannu. Rabbiin Maryam dhaltee ciiftu wahuzzii ilayki bijid'i nakhla tusaaqit alayki ruxaban janiyyaa intala amma deeyse ta garaan siitu bilchoo jedhan afaan keenyatti ni beeyta hundee timiraa sossoosuu ni dandeessi hundee timiraa ni beeytani miise hundee timiraa nuti dilli kun yoo qabne sossoosuu hin dandeenyu bar sossoosiin tun maal harkuma luli Maryam ati akkanuma jii ta'anii waa afaan nama ka'uun hin ta'u Akka hun akkana kanuma sossoosu namittiin deeysee dhiiftu ciiftu timira sossoosuu dandeessi? Maal jettan? Sossoosi yoo jedhu maal jechuutu? Harkuma kee sossoosi. Wanni bilaashitti argatan hin toltu, hin mi'ooytu. Hoggaa ati hundee tana sossoofte asheeta bilchaate sirratti bu'aa jeen. Masii galee? Akkas godhaa sosso'a. Ruuhii tantee tafaa'ula godhi. Rabbi kadhadhu. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti ruuhii tanatti abdii deebifna? Ruuhii abdii kutatte akkamii abdiitti deebifna? Ruuhii abdii kutatte akkamii abdiitti deebifna? Darajaa duratti Rabbi fi kadhadhu. Rabbi ni deebisa inshaa Allah. Laa ilaaha illallahu al-aziimul haliim. Laa ilaaha illallahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallaahu rabbu samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. Du'aa'ul karbi jedhaniin. Du'aa'ii yeroo rakkoo jedhaniin. Du'aa'ii tanaan rabbii kee kadhattee rabbi furmaata si godhu malee hin taane. Tanaatu abdii namatti hora. Du'aa'ii ammas namni rakkoon takka isa tuyte Allah akkana jee: Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiyya hukmuk, adlun fiyya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak. Namni du'aa'ii tana kadhate Rabbi furmaata isaa godhu malee hin taane jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiin saadiq al-masduuq. Maaliif duuba namni amma hoggu 20 50 qara'e illee jiraatuun mala as keessa? Ani duuba qara'ee furmaata hin agarree sheekoo, dubbiin ati jettu tun maal naan jechuutu malaa beeka. Akkasiimi akka nuti itti dhiheessineen rakkoo qaba. Iyyannaan ati galmeessitu hanqina yoo qabaatte waajjirri du'aan bishaanii tokkoo sirraa hin qeebalu. Adireesa kan qabne fuutee waan silaa waajjira bishaanii katabuu qabdu waajjira ifaa goote gubbaa sana lama biraa taayin. Ee miskiina wallahi. Amma sii galaa hogguma dura dabdaabbeen ol seenteehu dabdaabbeen maal jetti? Lama biraa taayili jetti. Ati eessa fidde? Wahaa limaatii fidde. Hidhinna astakaakil. Amma sii galee gad deebi'ee katabee ol deebi'e, ammas waa cabsite, ammas hidhinna astakaakil. Nama mattaawaqaa golom'achiisee hoggu 5 fi 6 migirishiina deebi'ee beekaa beeke. Sanuu eessa deebi'a? Gabaree deebi'a, baadiyyaa gabaree mahbar. Achi dhaqee maqaa abbaarraa yoo waa balleesse achi dhaqee sirreessee dhufa. Ayi ይሄ በኦሮመኛ ስለሆነ በአማርኛ አምጣ። Amma sii galee ammas achi deebi'a. Yaa akii, waajjirri du'aan kun yoo iyyannaan barruun hin sirraawin sirraa qeebala. Nuti barruu barreessinuu fi iyyannaa dhiheessinu hanqina qaba. Yoo niyyaan teenya duutu afaaniin qaraane malee, yoo abdii nuti Rabbi irraa qabnu hangam takka meenuma haa laallu, haanuma qaraanu, yoo godhes haa godhu jechuu yoo ta'e, ogguma san baddeewu hin godhamtu, ogguma san baddeewu. Akkatti iyyannaa dhiyeessineetu rakkee rakkoo qaba. إليك إله الخلق أرفع رغبتي وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما. يا رب، gama keetiin harka kiyya ol qaba, niyyaati yalleen sitti deebi'ee si kajeele, yooniin jallatallee ta'e Rabbi si malee waan hin qabneef إليك أرفع harka kiyya gama kee fuudha yaa Rabbi. Akkasii beek, Rabbiin Rabbii sani سبحانه وتعالى. Ati dogoggora qabda, badi asii namaan hin jiru abada. Masii galee akkasi beek, kanaan qabadhu, afwii Rabbiitii fi dhiifama beeki. Mokkoraan duniyaa irratti fatanaan xixiqqoon amrii duniyaati. Waan Rabbiin keenya dabarse nam tokko ambiyoonnillee jalaan bahu. Naafi atii guyyatti qeensarraa ilaa rifeensaa yakka dalaynu dhiisi, ambiyaan Rabbii ka humaan balleessin sunilleen qormaata jalaa najaan bahu. Qormaanni ilma namarratti duniyaa irratti namu akka humna san qorama. Haga humna teeti qoramta, ammoo qormaanni waan duniyaa أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Akkanuma fatanaa qormaataaf kan dhiyaanne uf seetanii fatanaa heddu, gosa heddu. Fatanaan nama garii jimaan qaala'u, fatanaan nama garii midhaan magaalatti qaala'u, የኑሮ ውድነት waan jedhan. Ee miskiina, amasii gala hanganuma fattanan kana nyaatumaa duraa golom'ataa, dhugaatii golom'ataa, bishaanii hanganaa ol fattanuun ta'u humna hin qabu, ni bada. Yookaan akka inni hin banneef akkanuma goggola. Namni yuunivarsiitii ijoollee qoranii fi ijoollee kutaa 8 qoran tokko darajaa barnootatti tokko hin siin jiru. Nam tokko ka'ee barsiisa nama waan yuunivarsiitii fi kolleejjiidha ijoollee kutaa 8 fi 7 yoo qore maal godhu deemu? Aslan silaa qormaanni wanni godhamuuf maaliif? Akka mucaa ijoolleen tun darajaa kanarraa darajaatti aantu. Warra fatanaa dabre nu haa godhu ji. Kana ega beeyne, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Fatanaa jira, qormaata jira, bira dabarra. Guyyaa tokko haasawa taate. Akki amma naafi ati keessa jirru kun guyyaa tokko mudannoo fi yaadannoo fi mudannoo ta'aati. Mee guyyaa Naayiroobii turte san maaltu si mudate siin jaan, mikrofoon si dura qabanii kana bakka waan himtu akka hin dhabnu maafi amma tun. Wallahi, guyyaa tokko irra xiqqaan wanni takka keessa kiyya hin jirtu. Odoon nyaatiin manaa bahee, miskiina wallah. Hangalma qoramee beeku. Amma sii gala. Kana maal abbaa keetii irraa himta kana? Adabuun bulee fi wanni ooleen qormaataa kun. Maal namatti himta kana? Kun waa dhiba qaba. Haa ta'u, waama beektu mudannoo fi wanni jiruun amma dabarsinu kun jiruu mudannooti malee jiruu zalaalamii miti. Jiruun akki amma keessa jirru akka zalaalam nurratti waaruu miti. Waan yeroo takka bira dabarree haasawuu teenyu. Amiin maal jeenaan jee. Wanni Naayiroobii dhufneef as qubatuufi? Maal jettan? As qubatuuf dhuftaniin jee. Laa, keessa dabruu dhuftan. Maal abbaa keessanii asii gootan silaa? Akkami eenyu akkami qubattaa'u silaa? Wayi qubatuu dhufnee nuti. Dildila godhannee asir namni biyyarraa fuudhuun ta'u keezumtuu namaan toltu biyyarraa xiqqoo baqataa uf fakkeessinee Ni dabarta. Dabruuf dhuftellee tanaaf dabarta. Dabruuf dhuftee tanaaf dabartaa beek. Taa'uu hin dhufne beek. Guyyaa tokko mudannoo akka ta'uuf kanuma. Rizqiin harka Rabbii keenyaati. Inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwatil matiin. Namni kun fira biyya alaatii qaba. Maatii isaatu gargaare jechuun ni mala. Sababaadha. Ka nama razzaqu hoo Allah. Bakka Rabbi si dhaabe ni dhaabbatta. Abbaan fedhe jibbus jaalatus. Bakka Rabbiin hin dhaabbattu je fira feete qabaatus dhabuu hin dandeessu. Hin alaalaniin kanaan Rabbitti. Ka firarra jabaa, ka maatirra jabaa eenyu? Allah. Rabbirra irkadhu. Rizqiin harka Rabbiiti. Huwa alladhii yunazzilu ghaysa min ba'di maa qanaxu wa yanshuru rahmatahu wa huwa alwaliyyu alhamiid. Rabbii kanarratti irkadhu dalagi. Kajeeli. Amrii Rabbii kajeeli. Tattaaffii godhi. Yoo dhukkubni wayii si tuqe, yeroo dheeraa si wajji ture, dhukkubni kun na miidhuuf deema, natti jabaate, aniin kun waan fayyaa hin qabu jechuu qalbiin si shakkite, Faqawwi amalaka billaah, kajeellaa tee Rabbirraa murinii, Rabbii kan kee kajeeli, warfa' yadeyka biddu'aa, harka kan kee Rabbitti ol fuudhi, booyi, Rabbii kan kee kadhadhu. Abdiin kutatin. Dhukkuba ka fidu eenyu? Allaah. Ka deemsisu yoo? Allaah. Fayyaa fi dhukkubni harka isaa jira. Khalaas an tiyya tana barana hin beeku hin jiin. Baranaami bara dheengaddallee hin beeytu. Masii galaa gaafa dhukkubsatin sanillee tee hin beeytu ati. Harka Rabbii jira. Wa kam min sahiihin wa kam min sahiihin maata bighayri cillatin Wa kam min saqiimin aasha hiinan min addahri Hedduudha dhukkubsataan baraa gadaa fixe sireerratti. Heddu namni fayyaan fiigu ka du'e. Dhukkubaa fi duuti walii hidhaame. Galee walii hidhaame. Maali silaa dadhabeeti dhukkubsiisifata ajjeesuu dadhabeeti ka yarsee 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 booda fuudhuuf itti utaalta moo maal abbaa keetii goota dadhabee si dhukkubsise silaa dura si laaffisee booda sirraa fuudhe laa akkasii miti ibaada jabaadhu walil ibaadati atharun kabiiru. Ibaadaan amma nama Rabbii keenya gabbarru tuni faana jabaa qabdi jiruu teenya keessatti. Salaannee, soomannee, zakkarree, qaraanee, akkanatti teenyee waa dhaggeeffannee haadha ta'siira jabaa lubbuu teenya irratti ka qabu isa kana. Istighfaara, du'aa'ii, tasbiiha, Rabbii keetitti amanii kana jabaadhu. Duniyaan faraqa. Watilka layyaamu nudaawiluhaa beyna annaas. Duniyaan faraqaadha. Yeroo takka oli, yeroo takka gadi, yeroo takka ni injifatta, yeroo takka ni injifatamta, yeroo takka ni fiiyda, yeroo takka ni kufta, yeroo takka ni ceeta, yeroo takka gad buuta, yeroo takka ol baata. Haadhihi hiya alhayaat. Jaalannus jibbinus jiruun tanadha. Tana dabarsaa deemna. Waan jiruu tanarra nu ceesisu, gama Rabbii nu ceesisu, odoon fashalle milki, dubbiin eenyu? Nama odoon fashalin haala duniyaa tana dabarsee milkiin keessaa baheedha. Qormaanni achi, linablu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa jechuudha. Qaamni ruuhii hin qabne ni jiraata? Hin jiraatu. Jiruun abdii hin qabnes jiruu miti. Odoo abdiin wahii kajeellan jiraatuu baate Naayiroobii ni tetteessanii? Maal jedhan? Hin teessu. Maal maal goota? Waa kajeelaa jirta. Waa abdataa jirtallee. Maaltu si abdachiise hoo? Wallaahi namni hedduun illee karaa kana deeme, akkanuma namni nu abalu faan illee akkanuma guuttatanii deemanii, nama hedduu dabre, wallaahi tiyyalleen guyyaa tokko ni taati jechuudha. Akkasii bee abdii tanaan jiraan. Abdii yoo dhaban ammoo ruuhiin nama keessa duuti, gaafa ruuhiin duute fitina. Namtichi tiriga kana tolche jedhan. Hoggu 99 dogoggoreeti, 999 dogoggoree takka milkaawee ampolii tana fallan godhe tun. Akkas jedhanii beek, qara ilaali. Siitu narraa arguu danda'a. Hoggu 1090, 999 fashalee takkittii kumaa san ampoliin tun fallaq jettee. Abdii gartee? Abdii kanaatiin deema namni. Waan hojjettu keessatti gufataa, ka'aa, milkaawaa, milkii galmeessaa, khasaaraa qofa hin lakkaawin, milkiis lakkaawi. Waan dhabde qofa hin lakkaawin, waan argattes lakkaawi. Milkii qofa bakki itti lakkaawan jannata yoo ta'e malee duniyaa gubbaan jiru. Eessa jira milkiin asirra lakkooynu? Milkii maaltu jira? Way gandi ganda akkasiiti. Ganda saniimi. Yoo abdiin hin jiraanne namni maaliif laffa? Yoo abdiin hin jiraanne maaliif ooyruu facaasa? Amma sii galaa? Taajirri, naggaadeen wayta imala deemee maatii isarraa bahee biyya biroo deemee torbaan taa'ee, baatii taa'ee meeshaa fidee wayta galu maali abdiin isaa? Maal abdateetiin jee? Naggaadichi laffa'u kun meeshaa baharirra bahee samirra bahee laffa'u kuni abdiin isaa maali? Tirfii. Tirfii argatu san abdii qaba. Abdii saniin naggaadeen akkanaan laffaata. Barataan tokko wayita qu'atee qaaxiraawee guyyuu laayibireerii keessa taa'ee odoo deemuu qilleensi fuudhuu ka'ee huqqatee maal barbaada deema? Maal barbaada? Qabxii bareedduu barbaada, akkasitti ifaaja. Wara wataaddarri tokko, waraanni leenji'ee, hidhatee, qophaawee, bakka hunda seenee, bu'ii ce'ii bahee wanni akkasitti ifaajuuf maali? Booda injifatuuf. Asii galee maaragii. Wareegama dila kafale san maaliif kafale? Injifatee guddatuuf. Abdii tanaan namni jiraata. Maaliif dhukkubsataan dawaa hadhaa'uu fi hadhan gaggaa'uu hunda wanni liqimsuuf maaliif? Maal abdateeti? Fayyaa abdateeti. Maaliif yeroo garii baqaysanii qaama isaa baqaysanii yaaluu waan jedhan? Rabbi Rabbi balaa nama baqaysan jalaa isin haa baasu. Yeroo garii harka kana muranii, yeroo garii miila muranii, yeroo garii quba muranii, darajaa kana hunda godhan farrame. Maaliif farrame? Nin du'aa farrame? Maal jettan? Fayyaa abdata. Abdii santu kana isa goosise. Gabareen wayta facaasu dachii goggoyduu qotee, aboo dachii goggoyduu shanyii facaafta? Sheekh keessa teessee eeggattii bar jeetu. Asii galee biyya faranjii odoo baradoon hin dhufne facaasan. Baradoon irra buuteet guyyaa isiin irraa goggoyde mayri ol baata. Baradoon wayii ajjeefti seenee mee nuti. Gabareen dachii goggoyduutti mishingaa manaa qabu baasee facaasa. Abdiin isaa maali? Guyyaa tokko nin haammadhaadha. Kanaan jiraanna ijoollee tiyya, dargaggeessa keenya, shamarran keenya, haawwan, abboota. Kanaan ilmi namaa jiraata. Kanaani ilmi namaa hora, kanaan jiraatallee. Kana bira dheerallee deemuu hin barbaadu. Anbiyaan Rabbii nagayaa rahmanni isirratti haa jiraatu, Nabi Nuuh amata 1000 guutuu 950 ummata isaa keessa dhaabbatee halkanii guyyaa yaamee lallabe. Maali abdiin isaa? Guyyaa tokko na jalaa owwaatan jeeti. Amata 1000. Nuti saa'aa 1000 fi daqiiqaa 1000 amma duruu dadhabdanii mii hoggan ani isinitti haasawu. Anilleen ammoo dhaabbataa jira akkas wajji. Masii galee kamtu dura dadhabuu qaba? Amma isin dargaggeessa jedhamtanii duuba bifa kanaan eenyu gowwoomsuu barbaaddan? Miskiina. Ifaajee dheertuu san Nabi Nuuh maal abdatee akkasii ifaaje? Guyyaa tokko furmaata argadha. Nabi Ibraahim alayhi salaam ilmoo dhabee gara amma 90 deeme. Nama amma 90 nuti bara amma ni hin qabnu bar. Tokkichi yoo argamee miidiyaa irra baafnee, tokkichi san amma 90 meeqa, amata 100 guute jennee wakabaa uumnee ajandaa goonaa yoo feenee beek. Nama amma 90 ilmoo ni kajeelaa nu biratti? Ni kajeel hin kajeeltu. Khalaas, li'annahu hormaanni citee waan jedhanitti beeyna. Hormaanni kun daangaa qaba. Daangaa ufii dabarraan warri saayinsiis akkas nuun jee. Namni kadhaluu danda'u ilaa amata 50, 40 wayii, 50, 60 hangana qofa dhaluu danda'a. Achi booda dhaluu hin danda'u nuun jaan. Qaraanee beek, akkana qaree namuutu. Rabbiin waan fedhe godhaa tana warri